viidiyoo Sumayyaa argitan jechuudha. Sumayyaan hedduu tokko aartee dubbachaa turte jechuudha. Argitanii jirtu hundumti keessan iyyuu viidiyoo ishee jechuudha. Namni ilaalan hin jiru. Ana gadumaatti ilaalee xumuree dhufe jechuudha. Haartee jirti jechuudha. Baay'ee tokko haartee jirti Sumayyaan akka dubbatutti Sayidoorraa aarii qabdii jechuudha. Akka jettuuni ani sin barbaadu hin dhufini. Simannaa maaliin si godhaa jetteeni kaleessaa akkuma dhageessan egaa Sayidooni Sumeeni yoon deeme nasimatti akka afaanii naasoftu kana mini simannaa ajaa'ibaayyuu naa gootii simannaa bareedaa naa gootee nasimatti malee ofirraa nan deebistu jedheeti dubbatee ture viidiyoo isaa keessatti. Viidiyoo isaa sana isheen immoo fiddee koppi gootee irraa dubbachaa turte. Ani maal si simadha sin simadhu ati anaaf jettee dhuftu ilmaan keetii jettee dhufta malee anaafati dhagaa gargar cabeedha namoota walitti hin deebinu garuu abbaa ijoollee kiyyaati abbaa daa'ima kiyyaati garuu walii wajjin jiraannee mana tokkotti gallee walii wajjin jiraachuu hin dandeenyu anaafati jette jechuudha. Baay'ee tokko aartee jirti yooma jaarsolii minaamina ergee sossobatee deeffate malee bal'aa hedduu tokko aartee jirti. Aartee garaashee gubataadha. Namummaaniin beekuuf malee ammas asiin viidiyoo waraabdee bakka yeroo tokko viidiyoo irraa hojjettee kolfitee taphattu garaansee qulqulluudha si'a namni garuu garaashee madaa namni dhirsii yoo sirratti fuudhe hin beektu dubartoonni yookaan dhiirri isinitti fuudhe akka taatan hin beektu jechuudha. Dhugaa sammuun isaanii sirrii natti hin fakkaatu sirrii hin ta'uyyuu sammuun sirrii hin ta'u sirrii yaada. Maalis haa ta'uuf narratti fuudhe kan jedhamu sirrii yaaduyyuu qalbiin isaanii jechuudha. Xiqqoo hin cannaqama. Xiqqoo maalii ture baay'ee kanan addunyaa kanarra dheengadda isinitti hin jiru. Kan akka jaarsa nama aarsu tokkollee hin jiru jechuudha. Addunyaa kanarra obbolaa kee yookaan immoo maatii kee yoo taarte wallaa hin dhiifta. Garaaraa fudhattee amma yoo obboleessi kee birriitti ergattee yookaan mana naa ijaari jetteen yookaan immoo maallaqa akkan ta'eenitti si jalaa balleesse ittiin hin ooddu. Guyyaa lama sadii cufteetu yoo feetellee qabdee dandeessee reebdee dhiifaman gootaafi. Garuu jechuun kan alagaa kuni alagaadhuma dhugaa rabbi. Alagaadhuma beektee dhugaa rabbii dhiifaman gootuufi itti aarta jechuudha. Kanaafiyyuu namni jaarsi irratti fuudhe beeka. Amma fakkeenyaaf dheengadda ijoolleen tokko maallaan jaarsi keessatti fuudhe isinii. Maaliif akkas jettaa naan jette hojii jaarsi kiyya narratti fuudhe viidiyoo isinii waraaba itti firfirseen guba nan guba laqqatti godheen gubatu narratti fuudhe jechuudha. Hin beeku kaana san jira kun waggaa 7 guutuuf biyya kan arginu dhufe waggaa 7 guutuufi fuudhee jira ta'ee fuudheen jiru ta'ee hin beeku ka hin beeku saniifiyyuu jechuudha. Gaafan galuu nan laala mitiire nan arga mitiire ittiin godhee itti firfirsee guba. Astagfirullah. Wallahi ngubu onne qabaddeen gubuudhaan sodaadhaan sabee malee onne qabaddeen gubutti yumbu irraan gora malee shatatti godhan irraan gora malee ittiin bu dhugaa rabbii ittiin buudhaan sabee nan guba midhaan jedha malee onne qabaddeen gubu garaan jabaadhu waa dandeetuun garaa jabaadde ittiin naqa gumaan baasaa iyyuu sila gumaatan nama tokko baasa garuu hin danda'u garaan qabu dhugaan danda'u danda'ee amaarratti yaadu malee salaatuun gore bareeda ture. La bareeda ture. Ni fuudhu ka jaarsi koo fuudhu. Hin fuudhu nan beeka waan hin beekuuf hin jedha fuudhu narratti hin fuudhu waan hin beekuuf hin jedha waan ta'eef utuu hin beekne ta'e halkanii guyyaa yeroo itti haasa'u yeroo baaseef hin attaasa yeroo kam dhalaa janajjana yeroo kam janajjana sirkiin sanarratti dhaadha koo hidheen jira afaan hin abaate. YouTube qabuun beeku. YouTube kan qabu YouTube maal akka ta'e hin beeku itti meen jiru kan beeku haadha kiyya bichaa beeka. Haadha koo fi mucaan koo beeka. Garuu iyyuu hin beeku kawaliisa obboleettiin koo tokko immoo beekti. Obboleessi koo tokko immoo beeka jechuudha. Mancha fiqaatii isaatiin hin guute paaspoortii. Seera YouTube tokko saniif beeka. Lakkoofsi bilbilaas immoo kan isaatitti galee jira jechuudha. Al tokko lakkoofsa irraa fuudhee googilii meeseejii ergee fi meeseejicha immoo na argee jira. Malee jaarsi kiyya hin beeku. Nan hordofaan guyyaa guyyaarraan silkii isaarraa
hordoftanii isin jaarsa keessan hordofaati qaba morma qaba malee homaa hin baddaluun garuu morma qabaate asfararraa akkasii har'a iddoo biraan taa'ee jira gaa akkoo beektan dhokadheen taa'e yeroo kaan kaameraan na addeessa bara anaa miti kaameraa miti ifaan na addeessa amma ifaa tokkitti asi boba'aa jira ifaan isa bareedaadha malee fuulli koo normaal isa kana jechuu ijoolleen tokko tokko chaappistiikii dibatti dubbisa kee jedhattu itti ijoollee dhukkubsattu tokko jira dhukkubsatan mara qorichaadha gaafa sun dhukkube akkasii sumayyaan gaafa ittiin deebisu jettee sumee deebisi lakkii dhufanii biyyeen na nyaatti akkin jedhu dhugaa deeffadhu abbaa ilmaa keetiiti waan ta'eef otoo ilmaan kun jirtu nama kan biraattis darbitee heerumuu hin dandeessu ati haadha shamaraati haati dhiiraayyuu darbitee heerumuu hin dandeessu namni mucaa qabdanii namni ijoollee qabdanii jaarsi keeyyeessan yoo isinii kee jaarsa keessan irraa yoo adda baatanii darbitanii heerumina ijoollee keessan barsiifadhaati dafaa fuusisifadhaa malee heerumina darbitanii dhugaa rabbii maal abbaa isheetiif abbaan ormaa mucaa koo na duraa ifatti nan du'e kaa hoy katti nyaattaa jedheen kanaaf iyyuu zannatti minniqqareeti maaltu cinqii jaarsaatti geesse fataa jedhiiti jiraadhu hin heerumin nama kan biraatii yookaan immoo deeffadhu ijoolleen abbaa barbaachisa waan ta'eef ijoolleen abbaan bareedii maqumaaf iyyuu akkam nagaa jirtaa wanee biroon naa barreessi biroo godhan dhufa kanaafuu wanni mormarraan kutina irraa dhiisaa bada fataa sana bolla fata zana fata shasha jedhe mucaa kee ejjin jechuudha mucaa kee ejjin shasha shambaa jedhe malee wanni hin ta'e amma jaarsi kiyyaa finfinneeraa hojjetaa wallaggatti qayyaradhu jennaan na didee ishee na duwwaan galu wallagga ani immoo mana wallaggatti ni ijaarradhe wallagga kootti gala harmee kiyya biratti galaan harmee kiyya yaa ummaati yaa rabbu maasa qoree gaafansi gale Franken in matananne sa wallahi lazim dubbaddu wallahi Franken in matananne sa isintu video dhuunfaa kenna hojjettu naan jettanatu kaameraa mucaa kiyya waraabi jedheenini katatti kaameraa qabatan barsiise ani silkii maa waraaba kaameraan bitaddu ani silkii guddicha bitadhe isatti kaamera isatti silkii kaawwatan muki wayin jira muka wayitti itteetanii bitatodhani riyaala 400 meeqadhani isa bitadhe itti rikifadheetani silkii mucaa kiyyaan akkasitti waraabi jedhee uumammaa kiyya mana keessa kaachisaa wal abboo Frankira mana gaarii ijoollee video dhuunfaa kee hojjedhu an jedhani amma madaamii silkii naa qabdee mana kana keessa gangaladhee isiniif hin hojjedhu video ani video mataa kiyyaa miliyoonii irratti isin hojjechaa hin turreen miliyoonii irratti isin hojjechaa hin turre booddana naannoo ji'a 3 akkas tiktokitti waraabee jennaan naa adabe malee saniif jechuun video mataa kiyyaa isin hojjedhu achi fiigee video mataa keetii hojjechuu kaameraa naa qabaa hawwattaati sobda geejjibdu naa jette beekaa ati yeroo tokko keessan buusaa maaliifin keessan buusa beektu ijoolleen soba baranii ijoolleetu yooti dhugaa dubbatte yooti gorsite si jalan ta'an yooti fiishkaafuufti immoo si jala ta'anii si daawwatu saniifu birri dabar maallaqa Yembri sobdi maallaq yuutuubiidha itti sobdi maallaqa nyaatti yuutuubiidha jedheta miti kana ishinti beeti michaa jiru yuutuubiidha jedheti miti kan inni wannoo gochaa jiru yuutuubii jedheta miti kan inni affaasaa ijoollee qayyaraa jiru anillee affaasaa ijoolleen qayyaru ijoolleen tokko affaasaa ijoollee qayyaraan jirtanii yuutuubii birriidhaaf jettanii birri maal laman goone yuutuubiif jettee akkana taate astaghfirullah birriin akkanoo dhagaan qirixee cabsaan qirixee birriidhaaf jedheetan saatii tokkoof walakka saatii 2 saatii 3 rafa bar birriif jecha birriif inni suni fingaluu ani dhagaa taatanii inni sin dhagaadhaa inni ijoollee mana kanaa manuma kana bichaa namoo mana koo bichaatti dhagaa taate ijoollee yaa rabbii kee maal manatti qabeera anganan guruppii isinii fuumee isin guddisaa isin jedhaasine acha deebitanii arrabsi Sumayya deeffadhu gajaarsa kee qalbiin jiru deebisi fidi akkasii baay'ee jedha